yoya harka fuudhaa boottootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee shoo torban keessatti guyyaa lama kan isiniif dabartu sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 25ffaadha. Sagantaa gingilchaa guyyaa har'aa qabatee kan isiniif dhiyaate jeeranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora yuutuubiitti nu daawwattan yuutuub chaanaalii qaanqee shoo sabiskiraayibii gochuu ergaan keenya kun yoo isii tolte hiriyoota keessanii raabsuun haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna goobanaan dasosheeti. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesotaa yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan dasosheeti. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1888 gobanashan yookaan 1888 462525. Weebsaayitiin keenya gobanaalaaw.com. Goobanaa and Associates sagantaa keenya gingilchaa 25ffaa torban kana ispoonsara gootaniif kabajaaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasa keenya North America keessatti argamtan dhimma seeraa yoo qabaattan, gorsa seeraa yoo barbaaddan, balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshinii, dhimma yakkaa kamiifiyyuu Goobanaa and Associates lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888 462525 Goobanaa and Associates afaan keessaniin tajaajila argatu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gingilchaa marsaa 25ffaa kan torbanii qabadhee isiniif dhiyaateera. Gingilchaa 24ffaa keessatti torban darbe akkuma waadaa isiniif gale gara biyyaatti imaleen biyya keessa ture amma achi ol deebiin Kanaadaa keessan jira. Biyya keessatti waan an taajjabe waan an argeen torban torbaniin qabadhee isiniif dhiyaadha jedhee torban darbe waa'ee Finfinnee irraan dubbachaa ture akka sagantaa kiyyaatti silaa har'a waan an Oromiyaa keessatti arge waan an gurraan dhagee isin biraan ga'u ture har'a garuu sana dubbachuudhaaf hin deemu. Sababiin sana akka hin dubbanne na godheef torban darbe kana keessa uummanni keenya nagaan magaalaa Naqamtee irraa osoo gara giddaa ayyaanaatti imalaa jiran karaa gubbaatti shiftaa faannoon butamanii lubbuun nama keenyaa baay'een dhangala'eera. Gadda guddaan natti dhaga'ame. Keessa kootu cabe. Har'a otoo dhiigii ilmaan Oromoo dhangala'aa jiru. Har'a otoo ilmaan Oromoo manaa ba'anii manatti galuu dadhabaa jiranii ani waa'ee gamoolee, waa'ee misoomaa irraa dubbachuun qaanii waan ta'eef sagantaa koo yeroo biraatti an dabarsee jira. Gochaan uummata keenya irratti raawwachaa jiru baay'ee na gaddisiiseera. Miidiyaa irratti argaan jira beektonni keenya, xiinxaltooti keenya gamaaf gamana ta'anii quba walitti qabaa jiru. Warri mootummaa deeggaran waraana bilisummaa Oromootti quba qabaa jiru. Warri waraana bilisummaa Oromoo deeggaran mootummaatti quba qabaa jiru. Gidduutti garuu dhiigni dhangala'aa jiru dhiiga ilmaan Oromooti. Sababii isin wal nyaattaniif, sababii isin walitti dhukaastaniif, sababii isin halkaniif guyyaa wal takaaluuf murattanii hidhattanii kaataniin uummanni nagaan qeesaa irratti manaa ba'ee manatti galuu dadhabaa jira. Hunduuf salphina guddaadha akka Oromootti. Har'a sabni keenya manaa gadi ba'ee manatti galuu dadhabe. Qe'ee ormaa keessa dhaqee miti qeesaa keessatti jiraachuu dadhabaa jira. Shame on you guys. Salphina keessani kun. Salphina warra mootummaati. Salphina warra daggala jiruuti. Salphina warra hayyoota ofiin jedhuuti. Uummanni nagaan harka qullaa deemu manaa ba'ee manatti galuu dadhabaa jira. Rakkoon kun nama tokko duwwaatti harka qabuu hin dandeenyu. Gamatti teenyee harka qabuu hin dandeenyu. Gamanatti teenyee harka qabuu hin dandeenyu. Osoo isin walitti hin dhukaasne. Osoo isin wal ajjeesuuf wal hin barbaanne. Osoo isin teessanii maqaa wal hin xureessine. Har'a uummata keessa irratti kun hin raawwattu ture. Furmaanni isaa maal jettaniillee mari'achuun isinitti ulfaata. Waggoottan arfan darbe kana daangaa darbanii karrayyuu keessa, wallagga keessa, walloo keessa,
ummata kee qeerratti ajjeessaa jiru. Ati wal nyaatta, ati walitti dhukaasta, ati du'aaf wal barbaadda, ati maqaa wal xureessita, oromummaa waliif laatta, oromummaa walirraa fuuta. Waan ummati kee keessa jiru garuu waa tokko sitti hin fakkaatu. Sabboonaa of fakkeessuuf tattaaffatta, oromummaa namarraa fuuta, oromummaa namaaf laatta. Har'a ummanni keenya salphina keessa jira. Kun salphina keessan, kun salphina kooti. Har'a silaa faannoon qe'ee keenyatti achees dabarte ummata nagaa qe'ee irratti najjeessu utuu isin nagaa qabaattani, utuu isin ija nagaa wal ilaaltani, utuu isin ummata keessan kabajjani, utuu isin wal kabajjani, utuu wal dhageessani, utuu waliif abboomamtani. Salphina guddaa keessa buustan ummata keenya. Warri siyaasaa salphina keessa buustan ummata keenya. Ummanni keenya manaa ba'ee manatti galuu dadhabaa jira. Ummanni keenya qe'ee irratti salphachaa jira. Qootachuu dadhabaa jira. Gabaa dhaquu dadhabaa jira. Ijoollee isaa barsiifachuu dadhabaa jira. Eenyutti quba qabuu hin dandeenye kun rakkoo tokkoon tokkoon keessaniiti. Nuti waan biraatti biiziidha. Siyaasa biraatti biiziidha. Walarrabsutti biiziidha. Magaalaan keessa jiraadhu kana keessa ergan biyyaa dhufen ayyaana irreecha kabajachuu dhaqe. Waggootan 10 wayiif hawaasa kana keessattan hirmaachaa ture nama tokkotu nama fooniin guddaa umuriidhaan guddaa siinaan jedha. Biyya keessa dhaqxee warra dhiiga Oromoo dhangalaasaa turani wajjin shubbisaa baatee as dhuftee Oromoo fakkaachuuf adeemta naan jedha. Waanan biyya dhaqeef Oromummaan irraa mulqe. Akka kootti yoo yaadde malee ati Oromoo miti. Waanan uffadhe yoo uffatte malee ati Oromoo miti. Siyaasan jala deemu jala yoo deemu baatte ati Oromoo miti. Akka nama sanaa ta'uun qaban Oromoo ta'uudhaaf. Hawaasa koo keessa saba koo keessa dhufuudhaaf akka isaatti yaaduun qaba. Har'a kanatti biizii wal godhaa jirra. Oromummaa sii kenna yoo barbaade Oromummaa sirraa mulqa. Kana keessa jirra. Siyaasni keenya kana keessa jirra. Hamma kana gad deebine jira. Biyya faranjii biyya qaroome biyya guddaa keessa jiraanne sammuun keenya amma saree biyya kana keessa jiraattu illee yaaduu dadhabaa jira. Biyya dhiirri dubartii of godhu keessa. Biyya dubartiin dhiira of gootu keessatti. Namni siyaasa barbaadetti amanuuf dhiisuun kun dhalootaan kan namaa kennameera. Ummata Oromoo guddaa biyya jiru keessa dhaquun koo gantuu na gochisiise. Hamma kanarra jira siyaasni keenya. Hamma kana yaadaa jirra siyaasni keenya. Kanaaf har'a qe'ee irratti uummati keenya dhuguugamaa jira. Kanaaf har'a qe'ee irratti uummati keenya salphachaa jira. Dhaabbadhaatii of ilaala. Kana caalaa akkam salphistu Oromoo. Kana caalaa akkam xiqqeessitu Oromoo. Rakkataan dhufee ciniisaas irratti harcaafatee nyaachistee guddistee har'a uummata kee harka qullaa jiru. Dubartii ulfaa mucaa garaatti baattu. Dhiigasee karaatti dhangalaasan. Maaltu sitti dhaga'amame ati inni mootummaa keessa jirtu poolisii federaalaa keessa inni jirtu raayyaa ittisa biyyaa keessa inni jirtu ijoolleen koofiyyaa diddiimaa jallistanii uffattanii mudhiin keessan soonsa hidhannoo hidhattanii deemtan sun har'a gaafa uummanni keessan nagaan qeerra saarratti akkas dhiigisaa dhangala'u maaltu sinitti dhaga'ama irri baraftee bultaa ijoolleen waraana bilisummaa Oromoo har'a daggala jirtan. Daabee keessan gad jiffattanii motorsaayikilii fa'aa gubbaa kilaashii ol qabee akkasitti dhaabbatu fa'aa arga. Qilleensa fa'aa keessa daggala gaggaluun arga. Har'a gaafa uummati kee harka qullaan qeensaa irratti akkas dhiigni isaa dhangala'u maaltu sitti dhaga'ama? Maaltu sitti dhaga'ama? Warra hidhate lamatu wal dheemete kun. Harmee kee, obboleettii kee, haadha kee harka qullaa mucaa garaatti baattee deemtutu har'a tarsaasanii keessaa baasu. Maaltu sitti dhaga'ama? Hayyoonni keenya, beektonni keenya facaatanii addunyaa kanarra jirtan. Ummanni keessan harka qullaan manaa ba'ee manatti galuu gaafa dadhabu maaltu sinitti dhaga'ama? Furmaata kanaa teessanii mari'attanii achitti quba qabu asitti quba qabu miti kana keessaa kan nu baasu. Ilaaf ilaameetu kana keessaa nu baasa. Waan ati wal nyaattuuf, waan ati walitti dhukaastuuf. Irra haadhi kee, abbaan kee, obbolaan kee qeessaa irratti salphachaa jiru. Mee dhaabbadhaa of gaggaafadhaa.
kana keessa ba'uuf wal arrabsuu mitin, social media irra dhufani nama arrabsuu mitin, mootummaa arrabsuu mitin, waraana bilisummaa Oromoo arrabsuu mitin, beektota Oromoo arrabsuu mitin, gaazexessaa Oromoo arrabsuu mitin, artistii Oromoo arrabsuu mitin, Facebook irratti nama arrabsuu mitin, kan kana keessaa nu baasnu, mariitu kana keessaa nu baasan. Dargaggeessi Oromoo, qarreef qeerroon Oromoo, har'a utuu ati lubbuudhaan jirtu, abbaan kee haadha kee manaa baatee manatti galuu dadhabde. Maaltu sitti dhagahama? Mee of gaafadha? Warri har'a daangaa darbanii dhufanii, uummata kee qeerratti ajjeesanii, dargaggoota, atoo hin bookkista, mana shiishaa keessaa bookkista, mana dhugaatii keessaa bookkista, barcaarra teessee bookkistaan, poostii gochuudhaan biizii gootaan. Maaltu sitti dhagahama? Dhaabbadhuuf gaafadhu tokkoon tokkoon kee. Kun dirqama tokkoon tokkoon keenyaati. Dirqama waraana bilisummaa Oromoo duwwaa miti. Dirqama mootummaa duwwaa miti. Dirqama beektotaa duwwaa miti. Dirqama qeerroof qarree duwwaa miti. Dirqama hunda keenyaati. Uummata keenya salphina keessaa baasuuf maal gochuun qaba jedhee of gaafadhu? Feesbuukii jala dhaqanii nama arrabsuu miti uummata kana rakkoo sadii keessaa kan baasu. Gandaan wal arrabsuu miti, siyaasaan wal arrabsuu miti, amantiin wal arrabsuu miti, salphinatu har'a qe'ee keenya keessa jira. Salphinatu har'a maatii keenya keessa jira. Har'a wanti wallaggatti ta'e kun iddoo biraatti akka hin taane boorgaraamtii hin qabdan. Abbaddaaf gaafadha. Har'a humna qabaatte, beekumsa qabaatte, dandeettii qabaatte, horii qabaatte, uummata kee dhumaa jiru cinaa dhaabbachuu hin dandeessu, du'arraa dhaabuu hin dandeessu yoo taate ati hin jirtu jechuudha. Lubbuun hin jirtu. Qeerroo taate, qarree taate, fiiddee otoo qabuu dandeessu, yeroo uummanni kee akka kana manaa ba'ee manatti galuu dadhabe, ati mana dhugaatii keessaa bookkista, mana shiishaa keessaa bookkista yoo taate duute. Kan du'e uummaticha miti, kan du'e si'i. Yeroo humna qabdu kanatti uummata keerraa du'a dhaabsisu otoo dandeessu, akkamittiin kashalabbeen daangaa dabartee dhuftee uummata kee bitti? Waayi of hin gaafattu? Isaan maal? Ati maal? Kana yeroo hundumaa bo'aa hamna? Kana yeroo hundumaa wayyaa gurraacha uffachaa hamna? Kana yeroo hundumaa rest in peace jechaa dhumaa hamna? Kun uummata keenyarraa du'an dhaabsisa? Qawween ati baattee deemtu uummata kee irraa diina nittisu taanaan maali gatiin kee? Mana ittiin cufattaa? Moo lafatti naqaatta? Moo boraafattee bulta? Har'a waan qabduun uummata kee cinaa dhaabbachuu qabda. Mee har'a warri Oromiyaa keessaa walitti dhukaastan? Obboloonni keenya bosona jiran, obboloonni keenya masaraa mootummaa keessa jirtan, har'a dhiiga wal buusaa jirtan, sababii isin kana gootaniin gidduutti uummata keenya mul'ata. Mee dhaabbadhaa of gaafadha. Uummanni isin tiksuuf deemtan isa kam? Uummanni isin bilisa baasuuf deemtan isa kam? Har'a diina irraa dhoowwuu yoo hin dandeenye, har'a addaggee irraa dhoowwuu yoo hin dandeenye, har'a kashalabbee irraa dhoowwuu yoo hin dandeenye, allola labsaan jira mitan. Daangaa ofii garuu abbaa eeggata. Qe'ee ofii garuu abbaata eeggata. Iddoo biraa irraa dhufee si eega miti. Dargaggoon ijoollee Oromoo walloo fakkeenya isinii fataatu. Qoraattii miira keessa jiraatanii ofirraa ittisu. Feesbuukiidhaan taa'anii miti kan nama qubatan ofirraa ittisu. Har'a uummata kee irraa ittisi. Har'a uummata keetiif gaachana ta'e. Har'a uummata keetiif dhaabbadhu. Kabiraa teessee komatin dirqama mataa keetii bayyi. Responsibility sirra jiru bayyi. Dirqamni sanaa obbo Shimallis Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa Jaallee Marroo Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa Maarshaal Biraanuu Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa Doktor Abiyyii Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa obbo Daawwit Ibsaa Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa Jaallee Gammachuu Duwwaaf hin kennamne. Dirqamni sanaa Jawaar Mahammad Duwwaaf hin laatamne. Dirqamni sanaa tokkoon tokkoon kee irra jira. Uummata ofii tikfachuun, uummata ofiitiif gaachana ta'uun, uummata ofiirraa roorroo ittisuun waan dandeesse hundumaan uummata kee cinaa dhaabbatta.
salphina ummata wallagga miti kun salphina wallagga ba'a miti kun salphina warana bilisumma oromo miti kun salphina motumma miti kun salphina hunda kenya salphate akka oromo ti salphan lubbun duguga mesun lubbun ajjeba mesun wallagga jerani wallagga ba'a jerani gidda jerani miti oromo jerani ajjesan salphinni kun salphina oromo ti salphina tokkoon tokkoon keenyaati. Mariin nu barbaachisa, marabbaan nu barbaachisa, wallagga'uun nu barbaachisa, waliif abboomamuun nu barbaachisa, waliif ka'uun nu barbaachisa. Aadaa keenya duriitta deebinu, safuu keenya duriitta deebinu. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna. Goobanaan Dassoosheet. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan Dassoosheet. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1888 goobanaa 5 yookaan 1888 462525. Weebsaayitiin keenya goobanaa.com. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa gingilchaa 25ffaa guyyaa irraa isinii fudhadhee dhufe asuma irratti goolabeen jira. Sagantaa biraan amma walitti deebinutti nagaa waaqayyoon naaf jiraadha.